Jalqabaa kuulanii hedduu galatoomii kuulanii kan yeroo baay'ee hiriyaa roozaa taate gaafa rakkoo roozaallee biratti argamte kuulaniif roozaan akkuma isin beektan yeroo tokko walanii turanii garuu immoo walitti araaramaniiru na fakkaate deebi'anii akka araaramanis himanii jiranii garuu kuulanii hedduu haa galatoomtu warra yemen yeroo jira yemen keessatti rakkoos gammachuus gaddas waliin dabarsaa ture keessaa hiriyaa addaa ka jedhan illee dinqisiifachaa ture keessa tokko isaan kana lamaanii lammaffaan immoo ummu kaanosii fi ummu afnaan jechuudha jara sana lamaan hedduu dinqisiifachaa ture yeroo isaan yemen jiranii anillee maal ta'a rabbiin hiriyaa akkasii naaf kenne jedhee hedduu takka dinqisiifachaa ture jara kana arfan jechuudha maaliifi walitti hin jijjiiramanii gaafa da'umsa tokko gaafa waan gaarii waan badaa takka wal biratti akka ajaa'iba dhaabbatan jechuudha gaafa sapiraayizii wal gochuu waa baay'eetiin waa baay'ee irraa barachaa ture yeroo isaan yemen jiran jechuudha har'a garuu biyya isaanii keessatti kan biyya keessa jiran kan immoo akkuma isin beektan umma afnaanii fi umma eenyuti shan tokko immoo hundi isaa Itoophiyaa keessa jiru garuu jarri kan lama Itoophiyaa keessa jiranii hedduu haa galatoomtu kuulaniini gaafa rakkoo hima wal qaqqabanii jechuudha okay Rozaani rakkoo ishee himattee jirti an sababii Mustafaaf irra caalaayyuu osoo hin taane kanani qoricha sana ugee maatii kiyyatti hime maatiin kiyya immoo akka isaan qalbiin itti caban hin barbaadu waan ta'eef kanaafuu deemee qoricha sana dhuge jechuu jirti kanarratti waa jechuu barbaada tokkoffaa isheen kan Sa'idoonii qarshii sanaaf jecha kan inni firaankii narratti hojjete jettee jirti akka nama tokkotti waan kanarratti dubbachuu barbaadu maal yoo jettanii Rozaanii Sa'idoo waan barbaadillee firaankiillee yoo godhe yoo tariillee jaalallee irraa qabeellee miira keessallee galee waa barbaadillee yoo hojjete yoo Sa'idoo waan fedhellee godhe yoo Sa'idoon akka tasaa ta'ee bakka ishee raftutti illee waan barbaade irratti hojjete firaankiillee alayyuu jechuudha akka tasaa ta'ee Sa'idoo ummaan kun Rozaa si jaalladhe jedhee Rozaallee bakka ishee raftu waa barbaade irratti hojjete har'a maatiin kiyya maqaa badani jettee qoricha sana dhuguu hin qabdu jechuudha. Osummaa wanti sun dhugaa ta'eeyyuu maaliifi osoo hamma Rozaan guyyaa gaafa qoricha dhugde sana duuteetti ta'e har'a guyyaa meeqa guyyaa afurii jechuudha yoo na dagannee jira guyyaa lama sadiif suuraa ishee finna waynee Rozaan akkas taatee akkanatti qoricha dhugdee abaluuf jettee waynee akkas taatee amma umarratti kaan ulfa jedhullee hin dhibu bargaafa isheen duuteetti ta'e maaliifi booneen yeroo fajjeste ati mana joosi baay'een namoota waan ulfa taateef fajjeste waa ulfa ta'uu abdee fajjeste waa baay'ee jedhani kana hundumaayyuu baga rabbisi baase jechuu barbaada Roziyyee dhugaa dubbachuu fi namni tokko gaafa miira keessa gale yookaas immoo gaafa waa tokko aare battalumaan fiigee qoricha dhuguun badii guddaadha jechuudha. Aariin sun yeroof malee sirraa darba. Yoo amma fakkeenyaaf Mustafaan amanuu didee deemee maatii kiyyatti illee himee maatii kiyyallee haamilee cabsuu hin barbaadu ani qalbii cabsuu hin barbaadu kana mannaa du'ee obbaafachuu na wayyaa akkatti fudhatte Rozaan no duutee obbaafachuurraa maatiin sun salphachuu wayya. Akka yaada keetti dhugaa rabbii du'ee obbaafachuu kiyya maatiin kee salphachuu yaa salphatani maaliifira yoo duute eenyu si deebisa lammaffaa immoo of ajjeesuun keessan kuni waa jannata wayii gallu wayii sitti hin fakkaatina yaa ijoollee keenya gara azaaba ofoo jirtani gara azaaba barabara akka keessa bahuu hin dandeenye keessatti ofoo jirtani jechuudha kanaafuu Rozaan sababuma Sa'idoon piraank irratti hojjeteef Mustafaanis immoo deemee maatii isheetti himee yoo dhugde ta'e badii guddaa qabdi Rozaan dhugaa rabbii isin jedha maaliifi haadha namni tokko maqaan kiyya na bade jedhee amma ijoollee tokko dinqisiifadhani miidiyaa kanarra maali beektani akka dogoggoraas haa ta'u beekanis hin beeknes haa ta'u viidiyoo isaanii qullaa gaafa waraabanii namatti argan gaafa miidiyaa irratti bahu viidiyoon isaanii ija jabaatan bakka as baanis lolaniiyyu maal abbaa kee gadi fiddasiin jedhan dhugaa rabbii kana jechuun namni viidiyoo sana gadi baasu akka namni sun of ajjeesuufi garuu namni sun immoo ija jabummaa qabaa jechuudha Rozaan illee akkanuma ergi dubbiin sun piraankii ta'ee ergi Sa'idoon waan kuni piraankiidha sirraa kaffaladha ergi jedhee qoricha sana dhuguu hin qabdu jechuudha immoo akka carraa ta'e dhugdee jirti sammuun keenya kun hundi keenya tokko miti ka tokko yaadu ka tokko yaadu immoo inni tokko yaadu maaliifi baay'een keenya aariitiin dabarsuu barbaadna dhugaa dubbachuuf garuu haga maal osoo aartanii lubbuu keessan qaalii kan lubbuun keessan ka eenyu rayus ni caalti maal jedhan beektan yeroo tokko araboota kana keessa waa odeessanii
haadhatu jedhan yeroo baay'ee ilma isheetiin rabbi dura kennaa ajjeesu jetti jedhan. Innaa guyyaa tokko bakka gaalaa geesse jedhan ilmi ishee bakka gaalaa geesse. Harmee ati yeroo hundaa ani dura keen du'anaan jettaa mina ilma koo namni sirra naa caalu hin jiru lubbuun kooyyuu sirra naaf hin caaltu jette. Bakka amma wanti itti hidheetu ija gaalaatti carqee ni beektanii isa waan dukkaneessee akka wayiitti hidheetu yaa immaa kuunnoo duuti ufee jira amma akka moyyaree jedhe. Amma duuti ufee jira akka moyyaree jennaani eessa jiraannaan kuunnoo ufee jira jedhee mucaan jedhee okate. Amma duuti sitti ufee jira jedhee okate bakka gaalaa keessaa bakka fagoodha bakka bakkisu waa tokko hin jirre dhugaa rabbisi jedha. Innaa bakka ilmi ishee okate immoo agarteetti bakka ati hin duuta waan ta'eef ani okadha jee ilmi okate duuti ufee jira si fudhachuuf jennaan okatee jennaan haati maal jette kuunnoo ilmi koo achi keessa jira deemii aqii fudhu naan dhiisii jette. Innaa ilmitti bahee kan maamii kanatti si jaalladha jettee jedheen maaliif sinii kaasee beektanii yeroo baay'ee lubbuun kiyya maatii kiyya dura haa dabartu lubbuun kiyya abalii kiyya dura haa dabartu lubbuun kiyya kun anaaf qaalii miti abaluun naaf qaalii ka jettanii lubbuu keerra eenyummaan akkamiin qaalii siif ta'ame jechuun yoo rabbiin dura nama sana na ajjeesutti illee ookee rakkoon qabu garuu ofii kiyya of dabarsuu wayya maatiin kiyya maqaan badur obboleessi kiyya maqaan badur akka sana jettanii haamilee of buustu yoo ta'e amma akka fakkeenya roozaa kanaatti amma roozaan maatiin kiyya akkam haamilee cabu jetteetu agixee dhugde kun immoo dogoggora guddaadha jechuudha. Dhugaa rabbi maatiin kiyya haamilee hin cabiin jedhin haqee qoricha dhugaa hin dhugu cabani bakka takkaan ta'e miti cabani maal godhaafire dhugaa rabbi jechuun amma waan kun Saidoon pirankii jedhee jira waanummaa maatii haamilee cabsullee hin qabu kun amma roozaan faallaa nutti himte faallaa ummaa Mustafaan dhiifama ishee fi gochuu dide faallaa nutti hima jirti rooziyyee si jaalanna si kabanya baga rabbi lubbuu kee oshi sanas ta'e kana garuu akkuma kuulaniin jette wanti roozaan hojjette waan namni irraa baratu miti waan dogoggora cimaadha maaliif roozaa jechuun har'a nama yuutuubii ishee guddaa waan ta'eef viidiyoo waan lubbuu namaa baasullee waan akkatatti ishee duutullee yoo hojjette waan namni borullee edaa ishee akkanatti duute waan kun edaa nama fayyada jedhee namni tokkollee deemee dhuguu danda'u. Kanaafuu obsuu qabdi turte baqa yeroo sanatti Mustafaafillee haa ta'u Saidoofillee haa ta'u waan sana dhiisuu qabdi jechuudha yeroo sanaaf abbaa fedheef iyyuu haa ta'u lubbuun keessan eenyummaarra yoo akka qaalii siniin taane kana beekuu qabdan dhugaa rabbi siin jedha ishaa wadamiina ijoolleen keenya. Baay'ee keessan ishaa maatii kiyya mataa caba maatii kiyya haamilee caba kanaaf mannaa immoo ofii kiyya du'u wayya indee hin maraadhee abbaa ta'e ka du'u dhugaa rabbi ufiifuu duuti maaliif ufuuti yeraa yaabbaa macca maal taatan ufiifiyyuu dhufu ufiifiyyuu guyyaa dheeggatee bara dheeggatee sinitti dhufuun isaa hin oolu jechuun amma ofitti gabaabsuutti fiigdani bara amma fakkeenyaaf namni tokko kaafinyoo fa'aa fudhatee fiiga akka roozaa kanaaf aaree qoricha dhuga. Tarii duuti keeyyuu boreftaan halkan kana ta'uu danda'a maa ariifattu hin ariifatiin aduatti walumaa galatti roozaa baga si fayyisa rabbi jechuu barbaada. Roozaanis immoo akka waan kana dogoggora hojjette dubbattee jirti dhugumattiyyuu waan kun narraa hin barbaachisu garuu immoo yeroo sanaaf miira keessa galee dhugee jettee jirti dhugaa dubbachuuf yeroo miira keessa galtan waa aartanii gara namaatti siqa nama waliin haasa'a nama waliin dubbadha silkiitiin haa ta'u qaamaan nama bira deemu haa ta'u maaliif yeroo aarii sanaatti aariin sun hin darba daqiiquma 30 of ajjeesa jedhanii bar namni dhugaa rabbi dhageessaniittu si waan kan namni aarii daqiiqa 30 jecha of ajjeesa immoo sikeendii 30 jedhaniyyuu kanaafuu lubbuu keessanitti baqa fiigdanii murteessuutti hin fiigina dhugaa rabbi ani koo roozaan kun gaafa isheen ijoollee biyya arabaa gorsitu waanummaa lubbuu isheetti murteessu natti fakkaatu garuu roozaan yaalii lubbuu isheerratti yeroo lama goote yeroo tokko yeroo waa'ee Saidoon maal na godhe jettee qoricha dhugde yeroo Sa'aadaan bira jirtu sana ammallee sabuma Saidoof Mustafaa kanaatitti dhugde jechuun namni yeroo baay'ee qorichaan du'uu faarsuu fi namni yeroo baay'ee finyootiin du'uu faarsu namni yeroo baay'ee lubbuu isaa harka ofiitiin baasuutti fiigu umarratti harkuma isaatiin baasa lubbuu isaa dhugaa rabbii isiniin jedha ganaa guyyaa rabbiin qabeefi sana osoo hin taane ofii isaa yaalii sana gochaa jira waan ta'eef guyyaa tokko immoo isuma dhugumaa of ajjeesuu danda'a kanaafuu wanta lubbuu ittiin qoosina lubbuun ittiin qoofamu waan ittiin qoosa waa ittiin taphannu waan baay'ee jira waan ta'eef waan akkasii waanummaa qalbii tokko seetanii ittiin hin qoosina hin qoofamu. Amma ijoollee miidiyaa kana agarta kaan qoricha baatee fiiga kaan finyoof baatee fiiga kaan baqa kuni qoosaa miti umarratti waama sanaan duutanii bara
waan amma gocha jirtan kanaan duutani guyyaa tokko har'aaf qoosaa fakkaatu iyyuu guyyaa biraa waa masanaa duutu jechuudha. Kanaafuu Roozaa har'a miira keessa galtee waan kana oguu isheettis baay'ee gaabbitee jirti. Akkuma gartan fuulli ishee kunillee baay'ee takka jedhee jira maaliifi qorichi sun akka baay'ee nama gubu hundi keessanuu ni beektanii baay'ee nama guba dhugaa dubbachuu fi inda'um rabbitu guyyaa isheen geessisne iyyuu irraa hafte malee dhugaa rabbii waan sun waa irraa hafaniyyuu miti. Immoo Roozaan osoo guutuu isaa gudettee irraa hin haftu turte baga rabbii lubbuu keessi oolche jechuu barbaada. Warri akka Roozaa aartanii qorichatti fiigdan of ajjeesuutti fiigdan asumaan Roozaarraa barumsa fudhattu maaliifi Roozaanillee hagam akka ishee miidhallee dubbattee jirti namallee hin beeku ofillee hin beeku jettee akka maka qorichisuun nama ga'u isinitti himtee jirti jechuudha. Maaliif namoonni baay'een waa gaarii wayii itti fakkaachuu danda'a waan ta'eef waan kanarraa bareechitanii akka of eeggatan wanti hundiyyuu wanti isin caalan jiru addunyaa yoo ta'es abbaa manaa yoo ta'es ilmoo yoo ta'es jireenya yoo ta'es guyyaa uma rabbi jedhe dhufa waan ta'eef hundatti ariifattanii gara qoricha dhuguu gara finyoo gara albee gara fooqirraa waan tokko lubbuu keessa itti murteessina dhugaa rabbi isiniin jedha maaliif wanti lubbuu inda'u amma fakkeenyaaf haati kiyya lubbuu koo caalti abbaan koo lubbuu koo caala maal jettanii amma soo duuti dhugumaan iyyuu qaamaan deemee ufee simoo haadha kee fudha jedhee ana fudhuun jettani harmee koo fudhuu kan abbaa koo fudhuu jettan malee dhugaa rabbi isiniin jedha. Garuu afaaniin immoo lubbuun kiyya maatii kiyya naan caaltu jechuu hin danda'amu. Kanaafuu Roozaan dogoggora ishees immoo rabbiin haa hiisuu fi yeroo baay'ee akka amantaa keenyatti osoo amantaa keenyatti jabaanne malee waan seexan nutti asaasu tokkotti jabaanna yoo ta'e homaa faayidaa hin qabu. Ani namarra deddeebi'ee galateeffachuu barbaadu gorsa isheellee hedduu naaf ta'ee jira kuulaniidha. Hedduu haa galatoomtu dhugaa rabbi gorsi ishee hedduu naa ta'eera. Viidiyoo irra lama hojjette lamaan isaayyuu gorsuma ijoollee shamarraniiti jechuudha. Hedduu natti tolee jira dhugaa dubbachuu fi yaa kuulanii atillee hedduu galatoomii isin jechuu barbaanna.